Qamar jechuun nama tokko miti. Alii Birraa jechuun nama tokko miti, ta'uu hin danda'u, miliyoona. Dantaan Oromoo tuqame jechuun dantaan Qamar tuqame jechuudha. Correct. Sirrii. Dantaan Ali, dantaan nama miliyoonaa tuqame jechuun dantaan isin hangafa nama argite, ija namaa, qaroo namaa, uummanni qaroo akka keessanii hin qabne, uummanni artistii hin qabne, uummanni barsiisaa hin qabne, uummanni hayyuu hin qabne bar uummata badu. Uummanni isin laala, uummanni isin dhagaha. Oromiyaaf weelliste, Finfinneef weelliste, Dirree Dawaaf weelliste. Mee waan kana haala siyaasaa amma biyyattiin kun keessa jirtuu fi uummanni Oromoo maaltu irraa eegama? Artistoonni Oromoo hoo Oromiyaa ilaalchisee, magaalaa Finfinnee ilaalchisee, Dirree Dawaa ilaalchisee yaada akka kennattu carraa sii kenna. Ani dhuguma himuudhaaf namni sinuma beeka, Rabbillee ni beeka. Finfinneen kanuma Oromooti. San jechuun Oromoo qofaatu dhimma itti baha jechuu miti. Biiti Itoophiyaadha. Magaalaan Dirree Dhawaatis shurufkaan ni himti, maqaan ni himti, waa hundi ni hima, waa hundi ni dubbata. It's not just samiirraa gadi hin buunee miree island wanna akkana fuutee akkasi keessoo miti bara. Namni tokko akkasitti wanni kun hundi ogguu akkas ta'ee karaa naan ogguu kana akkatti ta'ees maalitti ta'ees hin beeknu, ani ogguu takka takka wanni na dhiba. Maaliif magaalaan Oromiyaa qoftiin federaala taatiidha? Bakki biraa maaliif federaala hin taane? Namoota adda addaa bakka jiran ni jirti. Sunilleen gaafii addaati. Kan lammataa wanni na rifachiisu, nuyi amma kaateetuma Oromoo Finfinneen kunilleen yoo akka Oromiyaatti silumaafuu kililuma Oromiyaa keessa jirti, ta Oromiyaallee taate, faayidaan nuti addatti ummata Itoophiyaatii alatti irraa argannu hin jirtu. Hundi dhufeeti ka kophee xaragurraa jalqabi katti shuumamutti hundi asuma keessa jiraata. Maaliif maqaan tokkichi kun nuu quudhuu dadhabameedha? Wannummaan Oromoo hoggaa ka'u maaliif biyya kana keessatti magaa waan biraa keessaa maaliif akkana taa'aadha kan inni gaafadhu. Akkamitti hoo obboleeyyummaa kana wal dhiheessina? Osoo ati na dhiibdu akkamittiin an sitti dhiyaachuu danda'aadha? Recognitionni maaliif hin jiraanneedha? Lafa keenya malee lafti maqaa hunda jijjiiranii waa hunda akka fedhan godhan hin argarre ani biyya tana, biyya lafa Itoophiyaa tana keessatti. Bakka takka takka akka qorichaatti yoo taate malee. Al tokko tokko maaliin ja'a seeteen? Amma fakkeenyaaf kolonii waan jedhanii jira. Dhukkubni hoggaa si dhukkubu symptom qaba, waan si daddagayamu. Amma wanni koloniin godhu maali? Maqaa lafaa jijjiira, maqaa amantii jijjiira, maqaa namaa jijjiira. So exactly sani waan as keessatti argitu. Kun it shouldn't be that way. Amma Meeksikoo jechaati, Piyaassaa jechaa, afaan Xaaliyaan Meeksikoo jechuun. Kaan jechaa, you name it. Maqaa biyya alaa fiddeeti yaamteeni hoggaa maqaa Oromootiin Finfinnee jettu maaltu nu aarsa? What went wrong? Maal kun si dhiba amma? Kazanchis jetta. This is Italian word. Yoo maqaa abbaa biyyaa lafa kanaatiin waamte, maqaa Gambeellaatiin yoo waamte maaliif nama aarsa? Maqaa Sidaamaatiin yoo waamte as keessa maaliif nama aarsa? Leave alone mee Oromoo abbaa lafaa abbaa biyyaa dhiisii. So wanni kun dhaabbachuu qabaadha. Fuula duraas walitti nun firoomsu. Seenaan biyya tanaa seenaan dhugaa barreeffamuu qabdi. Yoo dhugumatti nagaan wajjin jiraanna kan jennu taate. We are not seeking for a revenge. Gadoo bahuu fi miti. Wanni dur darbe kan godhee fi kan irra godhames darbee jira. Saniimi. Hogguu namni dhufee waa takka illee sirra hin geenye jette haaraattis jalqabsiisa waan sana. Because you start not to trust this person. Akkamittiin fuula dura wajjin tarkaanfadhaa? Kanuu sannaa amane. Amma hogguu takka takka ijoollee hojii hogguu haasawinu maal kaasan seete, akkuma haasawaatti isin kaaftaniif hin kaasan maan tana. Kunoo warri adii fi gurraachi akkana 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 jedhan. No. Adiin wanni akaakuun kiyya godhe sirrii miti je'eeti barreessee seenaa isaaniif san lafa kaa'ee fi ilma namaati waliin teessee wannidha. Har'a waan akaakuun kiyya godhe ani itti gaafatamuu hin qabu. Yoo waan akaakoon kiyya godhe start falmuu jalqabe immoo, I am accountable. Anaatu bakka saniif buusee jechuudha. Amma namoota tokko tokko nan argani. Ani abaluu, ani sanyii abaluuti, ani kana ja'a. Namoota waan kanaan madaawee jira. So akkamitti namni kun nama kanaa wajji firoomuu danda'aadha? So reconciliate godhuun maali? Barbaachisaadha. Ilmoon namaa akkuma reefu jenne hogguu xalaata ta'ee hin jiraatu. Biiti kuni biyya nama hundaaf geessu, cinaa Afrikaatiif ni geessi. Yoo irratti ka'anii ka hojjetan taate, yoo dhugumaan ka jiran. Ammoo amma booda it's not only Oromoo. Sanyiin takkallee takkaa gattaatee biyya tana keessatti bitamtee jiraachuu hin dandeessu. It's over. Wanni yeroo isaatii wajji deema. Wanni gaafa jarri as keessatti akkas godhan san addunyaan hundi waanuma akkasii godhaa turte. Kominizimii fi sooshaalizimii dhufe, dimokiraasii. Wanni yeroo san keessa deemaatis yeroon san bakkuma takkatti amma time for democracy, equality, majority lead, minority respected. Kuni duratti addunyaa tana minority bulchaa ture. Maaliifi warra minority-tu addunyaa geggeessaa fi namoonni minority-n akka addunyaa tana bulchan barbaadan. Namoota minority for two reasons they looking for. Tokko, akka fedhanitti ajajuu danda'anii itti garagaluu hin danda'an isaanummaanuu jechuudha. Kan lammadaati, waan fedhan isaan ajajuu danda'an goosisuudhaaf. Yeroo itti ka'anitti abalu sikkaafnaa jenju. Yeroon san amma darbee jira. Yeroon ammaan tana yeroo namni qawweetti fudhatee warri kutuu miti. Yeroo namni yaadaan itti wal amansiisu, hayni kiyya kanaa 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 je. An takkaa namarraa hin dheessine. An amma I talk to a lot of people as a person. Ani uummata ishuu waliin qabnu tokkollee irraa dheessee hin beeku. Gaafuma biyya alaa TV irra dhiyaadhu sanu hoggaa restooraantii sana dhaqee nyaadha, wajjin teenya, ni haasofna. Akkana jettee jaan, ee, kanaafin kana jee, kanaafin kana jee. Diibilift waa hundatti rakkoon nuti qabnu maal seete maantan? Keessattuu rakkoon nuti qabnu namoota akkanumatti osoo Oromoon beekin Oromoo irraa sodaatu jira. Phobia addaa ta'e Oromoo irraa qaban. Wajji wal teesseeti waa 10 irratti wal taata. Haga 10 waliin dhufna. Tokko irratti lakkii, wanni kun akkanaa miti jetta. One against 10. Tokkicha sanii jecha kurna kana hunda cancel godhaa jechuudha. So osoo waliin ta'in addaan baata. It shouldn't be that way. Kanaaf dubbiin Oromiyaas, ka Finfinnees, ka Dirreedawaas, ka biraa kanuma keessa ilaalamuu qabdaadha wanni ati jettu ati. Absolutely. Haqa keenya recognize godhuu qaban. Oromoonis ammoo nama biraa akkasumatti haammachuu qaba. Oromoon kuni keenya qofaa, inni qofa duraanis hin ja'amne, ja'amuuf illee hin taa'u. Hidha laga Abbaayii fi weellistee turte ati. Ee. Hidhi laga Abbaayii gaa qamar gaa waan piroojeektii guddaadha miti biyya kana keessatti beekamaadha. Namni akka kee immoo argitee tumsa waan kanaaf godhuun barbaachisa. Amma dura maal goote? Fuulduraaf yaada maal qabda? Al lama faachirras dhaqee ilaalee sirbeesi. Hidha laga Abbaayaan akka ikonomii Itoophiyaa qofatti ilaalu, akka ikonomii East Afrikaatti ilaaleetiin akka guddina Afrikaattis ilaala. Ani nama continentiin Afrikaan guddachi qabu.